Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota maatiiwwan miidiyaa Kiloolee qophii keenya guyyaa har'aan odeeffannoowwan wayitaawoo ta'an qabannee jirra. Turtiin keessan nu waliin haa ta'uun affeerraa keenya. Waliigaltee shororkeessitoonni godhan karoora badisaa baafachuu fi jala fashalaa'uusaan walqabatee Burtukaan gaaffii EBS irratti erga taasisteen booda dhabamsiisuuf waliigaluu isaanii oduun keessoo garee sanaa qanu qaqqabdee ni ibsite. Shaabiyaa, Shanee, Faannoo fi garee badii TPLF kaayyoo isaanii jala fashalaa'e kun lubbuu hedduu galaafachuuf akka tures beekameera. Gurbaan miidiyaa EBS keessa hojjetu Taarikuu jedhamus dubartii kanaa akka isheen diraamaa kana hojjettuuf qindeessaa turuu fi gargaartonni isaa hundi to'annoo seeraa jala oolfamuu dhagahameera. Kanaaf uummatni gochaalee badisaa kan kana fakkaatan irraa of qusachuu qaba jenna. Kana malee karoorri diinotaa Itoophiyaa hedduminaan jiraachuu ni mala. Gareen kun itti qophaa'ee badisaaf of qopheessee waan jiruuf hawaasni karaa danda'ameef hundaan gocha badisaa akka kanaarraa of qusachaa xiyyeeffannaa addaan of eeguu qaban dhaamsa keenya. Odeeffannoo dabalataan dubbiin mana Shaneetti cimee bosonaa gara magaalaatti ari'aa jira. Tibbanaa Jaal Warraaqsaa Salaalee jedhamuun kan beekamu Finfinneetti to'annoo jala ooleera. Yeroo ammaa iddoo hundatti Shanee qulqulleessuun kan itti fufe yoo ta'u, tarkaanfii qaamoleen nageenyaa fudhachaa jiraniin garichi kisaaraa olaanaaf saaxilamaa jira. Tibbanaa tarkaanfii fudhatamaa jiruun garichi miseensota hedduu dhabaa jiraachuun kan beekamu yoo ta'u, hidhattoonni garichaa baay'ee du'aa fi madoon adabamaa jiru. Gama biraatiin warreen tarkaanfichaa dandamachuu dadhabuun magaalaatti dhokatanii jiraachuuf sochii godhan qaamoleen nageenyaa to'annoo jala oolchuu irratti argama. Haaluma kanaan godina Shawaa Kaabaa aanota adda addaa keessaa sochii gochuun gocha shororkeessummaa raawwachaa kan ture miseensi Shanee maqaa Jaal Warraaqsaa Salaalee jedhamuun beekamu magaalaa Finfinneetti to'annoo seeraa jala ooleera. Egaa dhaggeeffattoota fi kabajamtoota keenyaa qophii keenyaa asumarraan goolabnaa yeroo dansaa qabaadhaa galatoomaa.